Paartiin badhaadhinaa filannoo waliigalaa torbaffaa irratti kan ittiin dorgomu mallattoo filannoo isaa ifoomse. Paartichi mata duree Itoophiyaa gara biyya fakkeenya taatetti jedhuun sagantaa manifeestoo fi mallattoo filannoo isaa ifoomsuu waajjira muummee isaatti geggeesseera. Pirezidaantii Chaanaa fi itti gaafatamaan waajjira muummee paartichaa obbo Adam Faaraa wayita kana ergaa dabarsaniin paartiin badhaadhinaa filannoo waliigalaa torbaffaa fedha uummataan filachuun Itoophiyaa gara biyya fakkeenya taatetti ceesisuun galma isaa ta'uu ibsan. የብልጽግና ፓርቲ ውልደትና paartii milkaa'inaaf hojjetudha. Haaluma salphaan milkaa'uun akka hin danda'amne kan hubate. Paartiin keenya ida'amuun tooftaa fi fala ce'umsa biyya keenyaa ta'ee argameera. Har'a waggoota 5f filannoo hawaasa keenyaa darbuuf filannoo marsaa torbaffaa haqabeessaa fi gaarii ta'e gaggeessuuf mallattoo keenya ifoomsineerra. እነሆ ለህዝብ አቅርበዋል። Haaluma kanaan mallattoon filannoo paartichaa Bissii Qamadii akka ta'e kan beeksifame yoo ta'u, mallattoon kunis mallattoo ida'amuu, tumsaa fi tokkummaa ta'uun abdii Itoophiyaaf kenneen ifoomee jedhan. ማኒፌስቶው በየዘርፉ mallattoon keenya har'a filanne akkasumaanii miti. Yaadota milkaa'insa keenya dabarsine sababa taasifanneeti. Haala dabarsine keessatti qorumsa nu muudatanii fi cimina keenya nuuf ta'an ergaa madaallee booda mirkaneessine. Mallattoon kun kaleessa abdii keenya ture. Har'a cinaa keenya mul'iseera. Bor abdii ittiin tarkaanfannu nuuf ta'e. Mallattoon kun badhaadhina biyya keenyaa fi Itoophiyaa gara biyya fakkeenya taatuutti akka ceetuuf karaa keenya kan saaqedha. ከዲፕሎማሲ ጋር የተያያዙ ጉዳዮች ላይ አተኩራለሁ። Pirezidaantii Chaanaa paartii badhaadhinaa fi ministeerri muummee Chaanaa obbo Tamasgeen Xurunaan paartiin badhaadhinaa seenaa gara qabeenyaatti hambaa gara duudhaatti paartii jijjiire ta'uu himan. Ta'us diinonni baay'een biyyattii duubatti hambisuuf abjoochaa akka turan yaadachiisan. ሰባተኛው ሀገራዊ ምርጫ filannoo marsaa torbaffaa booda Itoophiyaan kan laaftuu fi dadhabduu jedhanii yaaduun abjuu ta'e biyya jabaattee fi misooma dachaa argattee arguuf jirtu. ነው ብንል ማጋነን አይሆንም። Obbo Tamasgeen Xurunaa mootummaan badhaadhinaa misooma hawaasaaf dursa kennee hojjechaa jiruun mootummaa lammiilee isaaf dursa kenne ta'uu mirkaneesseeraa jedhan. ብልጽግናን መምረጥ ማለት Paartii badhaadhinaa filattan jechuun borii keessaniif galaa keewwattan jechuudha. Badhaadhinaaf sagalee laattan jechuun abdii fi jireenya keessaniif sagalee laattan jechuudha. Kana madaaluudha. Siyaasa tarsiimaa addunyaan jaallattuu kan mul'istuudha. Kanaaf karaan keenya fagoodha. Abdiin uummata keenyaa baay'ee bahee akka tarkaanfatuuf halkaniif guyyaa hojjenna. ይሄ ምርጫ ማኒፌስቶ የያዘውም ይህንኑ ነው። Paartichi gara fuula duraatti kaayyoo guddaa qabaachuu kan himan obbo Tamasgeen karaa haqa qabeessaan sagalee keessan yoo nuuf laattan Itoophiyaa hundaaf taatu ijaaraa jirraa jedhan. ኢትዮጵያውያን ቀና ማለት Kaayyoon keenya gara fuula duraa Itoophiyaa ol jette ijaaruudha. Kan hundi keenya barbaannu argisiisuudha. Diinagdee biyya keenyaa bayyanachiisuuf hojiin eegalle cimee itti fufa. Idaanurra jiru kanfalleerra. Rakkoo teekinooloojii ture furreerra. Rakkoo walxaxaa faayinaansii irratti ture hiikneerra. Mootummaan badhaadhinaa rakkoo walxaxaa biyya kanaa hunda fureera. Idaanurra ture gara mindaatti jijjiire. Gara fuula duraattis mootummaa saayinsii masakame uumne Itoophiyaa hundaaf taatu uumuuf hojjechaa jirra. Kanaaf paartii badhaadhinaaf sagalee keessan yoo laattan isin warra carroomedha. ወደ አስቻይ ምህዳር ተሸጋግሯል። Paartichi manifeestoo filannoo fuula 196 qabu kan ifoomse ta'uunis ibsameera.